Duruma sirni mootummaa kamiyyuu Oromoota baha Oromiyaa Harargee kana cabsuudhaatiif gaafa karoorfatu akka warra kaanii kallattiidhaan itti hin bu'u. Seera itti baafata. Maaliif seeta? Uummatichatu jabaadha. Jabinni isaa immoo maa inni wal dhaga'uu isaati. So yeroo kamiyyuu uummata kana rukutuudhaatii fi seerota dursa. Harargeen amma bakkee irratti yookaan alarratti bahee dhahamuun isaanii mul'achaa jiru kun dhahamuun isaanii dhahamuu eegaluun isaanii bubbuleera. Garuu akkamitti dhaatiin dha'ee akka sadiitti dha'e. Isa jalqabaa Hararguma Oromoon Oromoodha jedhee amanu kana akka inni gosaan wal waamuudhaaf yeroo dheeraa erga sirni kun gad dhaabbate yeroo dheeraa irratti hojjete. Sun isa jalqabaa ta'e. Lammeessoo irratti ekspoortii fi impoortii isaan jimaa irratti hojjetan sun guutummaa guutuutti karaa ittiin galii olaanaan argamu guutummaamatti irraa jira. Yeroo sana waan eenyutti cufame fakkaatiree abbootii qabeenyaa jimaa daldalanitti waan cufame fakkaate garuu miti. Isheen sun step lammaffaa turte. Inni sadaffaa ammaadhaa ilmaansaa maalirra akka isaan jiran akkamitti dhaabbatanii akka isaan jiran erga haala mijeeffateetiin booda daandii hiikkoonsaa isaan rakkisuutiin itti gad ba'e. Normally shiftaan Harargee keessaatii konkolaataas dhaabee saamaa jiru lubbuus balleessaa jiru hin jiru. Kun amaluma sirnichaati. Normal shiftaan Finfinneedhaatii fi Harargee gidduu dhaabbatee saamaa jiru hin jiru. Ammas bakka lamatti qooda jechuudha. Takka eenyu gochaa akka jiru beeka. Takka immoo eenyu gochaa akka jiru dubbachuurra booca isaan boocanii itti laatan sana waan isaan jedhanii itti laatan akka isaan fayyadutti itti laatan sana sagalee uummataa fakkeesseetu dirree isaatti gabba'ee jira. Beeka afaan lama akka inni dubbatamu afaan Oromoo ta'ee yaanni lama afaan tokko irraa akka inni dubbatamu gochuu irratti kan hojjete ofii isaatii sirna yoo kana ta'e isaaf bu'aa qaba. Garri takka abbaan akkas godhe abaluu jedha garri takka immoo lakki mootummaa godhe 100% guutummaa guututti garuu mootummaan hojjechaa akka jiru yoo beekan gaara. Achi jirtaa'oo lafsana jirtaa'oo naan jettee na gaafachuu dandeessa. Achi hin jiru. Garuu akka itti dabballoonni sirna kanaa hojicha hojjetan muuxannoo isaanitti qaba. Yeroo wasan qurquriitiin walloodhaatiin rukutan akka itti rukutan gaafa dhaban Alamuun ofii isaatiif deemee arrange godhe. Takka jedha. Yeroo sana maal jedhame ree guutummaatti gara faannootti diriirsan. Faannoon harka keessaa qabaattu malee garuu ergamtoota sirnaadhaaf warra kan mootummaatu achuma keessaatii deemee wasan qurqursana jalqabaatiif kan rukute isaan. Tokko naa jedha. Lammaffaa loloonni Arsii keessatti geggeeffaman danuun isaanii booca amantiidhaatii fi walitti bu'iinsa saba akka inni fakkaatuutiif warra mootummaan dhaqee taphate kan hojiirra oolche garuu warra uummataaf yaadna jedhantu kallattii lolichaa wallaalchisa. Akka itti uummanni du'aa jiru isaantu wallaalchisa. Amma ammaa gaaffii keessa jira. Lammaffaadhaa gaafadha. Onoota maccaa keessatti argaman guutummaa kana keessatti gaafa walitti bu'iinsi geggeeffame isa jalqabaadha. Komishinar Taarikuu jalqaba dhaqee foundation isaa gadhaabe. Namoota 20 20 baqattoota qubattoota keessaatti akka milishaatti leenjisanii gadhiisanii isa booddee humnuma sana ijaaranii maqaa ofii barbaadan moggaasanii propagaandaa isaa moo'in afuufan. Uummanni kanaatiin akkas galagale. Kanaaf amma waan Harargee keessatti deemaa jiru waan Harargee keessatti deemaa jiru kana gara itti gochuun maaliif ulfaataree afaan mootummaatu jira ilmaanuma isaa keessa. Yeroo dheeraaf irratti hojjetan jechuudha kana. Generation akkasii fabricate godhachuudhaatiif yeroo baay'ee irratti hojjetan argatan. Afaan Oromoodhaatiin yaada lamatu burqaa jechuudha. Yaadicha keessaa inni tokko maan isa afaan mootummaa keessaa bahee mootummaa fayyadu. Sababii kanaatiif eenyutu abbaa dhugaadhaa? Dhugaan kan eenyuti burjaajjiinsaa eenyu gidduutti uumama? Uummata gidduutti uumama. Uummanni akka maal jedhuutiif shiftaatu akkas nu gochaa jira maaf mootummaan nu gargaarree akka jedhuutiif shiftaan hin jiru. Yoo beektanis beeku. Isinitti hime bara akkaataa itti sirnichi akkasumatti diriira akkasumatti diriira. Amma afaan tokko afaan kanatti taanee dhufuun isinitti hime. Abaluuf abaluu obbolaadhaan jenne faallaa isaati gaafa hojiitti hiikamu akkasuma. Kanaatii fi uummanni keenya Harargee keessa jiran, uummanni Oromoo bahaa Or kanaatii fi uummanni keenya bahaa Oromiyaa irra jiranii jabinni isaanii, humni isaanii tokkummaa isaanii ture kaleessa. Jabinni isaanii, humni isaanii Oromoo golee Oromiyaa keessa jiran guutummaa isaanii walitti qabuutu humna isaanii ture. Jabinni uummata Oromoo bahaa Oromiyaa irra jiran, Hararge jennee nuti waamnu kun, jabinni isaanii inni guddaan lafee tokkummaaf jaalalaa, lafee dugdaa saba miiliyoonii 60 jedhamee waamamu Oromoo kanaa ta'uu isaanii. Isaan maqaa tokko beeku. Maqichis maqaa Oromoo jedhuun Oromoo waamuutti beeku. Isa dhuma rukutuudhaatiif humni gaafa rukutuudhaaf jaalanii, humni gaafa itti ulfaatu, gaafa dadhaban, isa jalqabaa foundationii isaan naqanii keessa buusan, eenyuyyuu gosaan wal waamee akka inni wal awwaachisu achuma bahaa Oromiyaa keessa dhaqanii gakkaan har'a ilaala. Sagaleen walii keenyaadha isa kan maalii dhiise. Bahaa Oromiyaa keessatti akka seeraan dhaga'amu godhanii kan gakkaan eenyuyyuu akka gosa isaatiin wal waamu godhanii. Dur gosa ofii beekuun akka eenyummaa Oromoo keessaa isa tokkotti lakkaa'ama. Amma gosa walii beekuun akka warra kaane wajjin wal dhabdee qabuutti lakkaa'ama. Oromiyaa bal'oo keessa. Kun istiraateejii isaanii isa jalqabaa ittiin gargar diiganii afaanuma tokkicha haasa'aa afaanicha wal wallaalan. Kana deemaa jira. Dhaga'ameera sagaleen gaafa cinaaksaniiti. Namni keenya lafarra argifamee, kaan fayyaatti fannifamee, warri kaan akka bineensaatti ari'amanii ajjeefamanii asiifachi gaafa deemame, bar humni gaafa tanaa shiftaan turre, bar qaama mootummaa. Bar biyyattiin nama takkaan geggeeffamti, bar. Qaama mootummaatu uummata keenya akka bineensaatti ari'annaan maal jedhanii, "Somaaleen waan isheen nu goote moo?" jedhe Oromoon kun gayyaa. Somaaleen maal si goote? Maal nu goote? Maal mee Somaaleen maal si goote? Hin ergamte. Itti laatame, waan itti laatame hojiirra oolchite. Shiftaa Somaalee kamtu nama keenya tokko ajjeese gaafsan? Nama keenya kan ajjeese qaama hidhatee socho'u, qaama mootummaadha. Kan beekamtii qabutu military mootummaa uffatee uummata sana badduu baate. Jedhamee dubbatameera, hin dubbatamu. Summaa inni akkaataa isaan itti hojjetatan sanaadha. Ammas humni bahaa Oromiyaadhaa humna Oromiyaa keessa caalu hundumaa dachaa caala. Sababni isaa Oromoo Oromoo ta'uu isaatiin jaarraa yeroo dukkanaa keessa kan beekutu Harargee ture, warra bahaa Oromiyaa ture. Dhugaan kun kan galchi dhugichi kanuma isaaniidha. Kanaaf adda baafadhaatii beeka. Afaan Oromoo tokkicha dubbanna. Afaanuma Oromoo dubbadha. Shiftaan uummata keenya ajjeesaa jiru hin jiru. Dhaabadhu irraati ittiin jechuudha sirnichaati. Hin ajjeesinii ittiin jechuudha. Maddi isaanii inni tokkichi jimaa sana, qamadiin facaasanii lafa keenya irraati akka inni biqilu nutti argisiisan hin jiru. Facaafannee nyaanne jiraannetu har'a geenye. Kana ittuma himuun maaliitiif? Eenyuudhaaf iyyuu looguudhaatiif miti. Uummanni keenya nagaa argannaan eenyuyyuu nuuf nagaa. Yoo danda'a warri gara sirnaa gortanii uummata waraanaa akka jirtan hin beekne gara uummataa gora. Kun akka yaada kiyyaatti. Sagaleen qe'ee keenya bahaa Oromiyaadha. Lubbuun obboloota keenya bahaa Oromiyaadha. Harargee keessaati akka malee badaa jiru. Har'a konkolaataa irratti argitan argine maleessaati. Jalqabuunsaa qaata tureera. Hawwiinsaa walii walii isaa irratti uummanni haaloo akka qabatuu fi walii walii isaatii fi deebii akka walii laatu, yeroo sana sirni keessa hin jiru, uummanni walumaan wal nyaata. Kun kaayyoo isaati. Yoo akka ammaa kanatti xaxxarakkootti itti hin bu'amin, bakka lamaatiin dhagaan walitti darbatamu uummata irratti garroobaa jecha. Kanammoo isuma isin argitanidha. Isumaan immoo baay'ee isaa argee beekuudha. Ammas wanti baha Oromiyaatti deemu kun kanaaf waan deemuun sin. Uummanni keenya nagaa argannaan eenyuyyuu nuuf nagaa. Ulfaadha.